Wayii maal isaa naaf hin bilbilu? Maaliif naaf hin bilbille? Silaa inni na jaalate anis jaaladheeti yoon bilbileef hoo? Hiriyyaan tiyya bilbiliniif naan jette amma yoo na dhuftee nakkaate hoo? Keetiin bilbilaaf mee? Silaa innis na jaalate anis jaaladheeti wayii na tuffataa nan tuffatu. Nin bilbilaaf maal qaba? Namni wal jaalatu walumaaf bilbilaa. Hollachaatiin jira akka homaan ta'a. Aadi maal takka guyyuu dhiirumaan namaa bilbilaa dubartiinis dhiiraafis ni bilbilti. Hello. Haa bareedduuti har'a akkamiin naa bilbilte dura anas si bilbila maali yaadatte waa dhageetti moo? Maal dhageessee naa bilbilte naan jettaasaa? Suma yaadeetumaan sii bilbile kaa hafuuruma keetu hin dhageenye irra akkamiin naan bilbili? Duraan guyyarraa osoo naan bilbille hin ooltu. Moo arra mee akka an sii bilbilu laaluufi mi'atu? Saniifin sii bilbile kaa. Haa bareedduu tiyya kan sii bilbiluu didee bar biizii ta'eeti. Biizii ta'een malee si yaaduu dhiiseetii miti. An guyyaa hundaa halkanii guyyaa sii bilbilaami. Har'a immoo guyyaa takkattii naa bilbiltee akkas naan jechuun qabdu tureeyyu. Hayyee yaa sabboonaa kiyya kaa bar ganaa siifin bilbilaa himi. Bar xiqqoo haa dhalaan tun ni qaqqaanfatti sanumaafin kaa ammaa bar sossodaachaa hollachaatiin sii bilbilee bar ganaa itti dhiisiin siin jee ganaa sii dawwalee anuu biiziin si godhaatiiti. Yaadni kee gizee ni heddummaate bar if qabuu hin danda'u kamattiin sii bilbilaa oola baqqaa dhiisi amma booddee karaa naa bantee jirta. Hadha laal bareedduuti. Gammachuu daangaa hin qabnetu natti dhagame dhugaa. Adaa jaalalle dura anuma qofa qabee na rarraasaara si adaasis qabee si rarraasaa jira. Galata rabbii laal osoo ana qofa qabee ni miidhama ture beektaa. Anaaf si walqixa qabuun kan kee anaaf si jaalalli walqixa qabuun baay'ee natti tole dhugaa. Ammaan booda feetuun bilbiliin sa'a 24 anatti sitti bilbila. Wayyaa boonaa kiyya kanatti garaa narraa san kaa. Laa za'a 24 illee naan bilbiliniiti waan qabu guyyuma irraa gis lama yoo naa bilbiltee yoo ni ga'a. Ee guyyuma irraa gis lama naa bilbili. Atis biizii hin godhin anis biizii hin godhu. Egaa jaalalti kar lamaan yoon taane jaalalti kar tokkoo mudhii nama kottii jechuun dhageenye. Maraatti. Nan ishii fuudha mucayyoo tana raqamuma isaa tan jalaa balleessa. Galatoom galatoom bareedduuti. An dhugaa akkana na jaalattan seen. Akkuma ati na jaalattus kanatti anillee baay'ee si jaaladha. Ulfaadhu dhugaa. Akkuma ati iddoo guddaa naa qabdutti anis iddoo guddaa sii qaba. Yoo rabbi jedhe laal jaalalli tiyyaa tante ammaa lafan baddu. Garuu dhugamaan akkuma jettu kana na jaalattaa? Hayyee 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 obboleessa kiyya dhugaa si jaaladha obboleessa kiyya. Jaaladhaa maalii? Sin jaaladhaa sin jee ammaa tiyya. Yaa geelee tiyya sin jaaladhaa si jee obboleessa kiyya dhugaa si qacooti si jaaladha yaa obboleessa kiyya. Yaa geelee ishii sirriitti si jaalatti. Mee afachuu sagalee isaa kanan dhaggeeffadha obboleessa keessan. Maanta? Fidi kanan dhaggeeffadha kamin oomirraa yaa obboleessaan yaa boonaa kiyyaa yaa sabboontuu tiyyaa yaa dhamaatuu tiyyaa yaa maalii tiyyaa jedhan. Afachuu fidi fidi irratti cufe yookaan fidi nan laalaati. Maali obbo warra keenya maal raafeeta? Warra keessanii. Ee Akkasii edaa. ee Ha? Maal taate mucayyoon? Waccee kaatee diimaan argattutti. Maal taate isa? Obboleettii itti dhufee laata? Obboleettiin itti dhufuu ooltu. Hundaafuu kayriidha. Jaalalli jaalaluma eenyullee jidduu seenuu hin danda'u. Wayyoo warra shiitii. Warra kaminni mee boonaa kiyyaa situ na boonsa dhugaa lubbuurraa si jaaladha jaalalli tiyyaaf ta'e inumaa hin kuttuu. Obboleessaan hin jaane akkas Lakkiin jedhan. biyya teenya inni jaangaa. Mee kaminni jaalallee kiyya maalii kiyyaan jettuun jaalalli sobaa eessa jira? Jaalala sobaa jaalala dhugaa jettu. Eessatti argite jaalala sobaa? If kabajee ati geelee tiyya malee maal Ani tiyyaati? si jedhee If kan kabajee ati. itti Ee dhiisi. jaalallee kiyyaan dubbisi jira jaalallee kiyya dubbisuu mirgan qabu. Mirgan qabu ani. Jaalallee kiyya. Jaalallee kiyyaan dubbisu jira ee. Ee. Jaalallee kiyya kaatuu beektu saniin dubbisu jira. Si bilbileef moo isa si bilbile? Maa kokkee keessa na teessa saa 24 yeroon haasawa ati achirraa na dhaggeeffatta achi na deemta as na deemta na hiraarsita amma duraas maali geeleen akka geeleetti nama kabajanii Itti kabajaa dhiisi kaa maaltu na galche dhiirti zabana kanaa laal akka haadhaaf abbaa keenyaa san sitti hin fakkaatin ofii keetii itti bilbiltee akka ati qileetti seente. Ani sii jedhee tani malee maaltu na galche itti dhiisi akka feete ta'e inni ati bilbilteef jennaan inni illee xaaxu dubartii biraaf irree sirratti fide san irree sirratti fide san irree tun mataan dheertu tun mataan gabaabdu tun gurri dhageessu tun gurri hin dhageessu tun maali maali jedhe tanan biraa sirratti gurree jedhe tani ammaa rakkate. Akkasii. Isaafi malee ani sitti naafa sitti fakkaate ani hiriyaa tiyyatti akkamitti naafa sii jedhee tanii. Bakka dhiifama naa godhi gaanumaan ati dhiira na dura beektuuf jecha waan inni hin beekneef jecha ganaa ismar missed call missed call missed call godheeti. Bilbilee fi Daan hin bilbillee missed call missed call missed call godhee na darareetiin gizeen dhufu missed call missed call missed call missed call 12 keessatti arge. Achumaan Maxarrashaa irratti gizeen laalu. Hin bilbillee? Kunoo bilbilama jira hin bilbilleefan akkasittiin jalaa kaase. Akkas godhe hin bilbiliniif maal Eega jalaan kaasin naan jette jalaa kaasuu dhaabeetiin jira. Hin kaasin jalaa gonkumaa kaasuudhaaf hin yaadin maal sitti fakkaate hin beektamti hin beekta kaa tan gizee san ol jaalanni sun ol jaalannaa miti tan hin bareeddu gabaabduudha maalidha jedhee na deebise sun maaliif sitti fakkaate ani bareedu dideetanii miti dheertuudha nagaa kun ani dheertu miti. Dheertuudha. Isan caala dheerinaanis garuu maaliif akkas naan jedhe seete waan ittiin na jibbu dhabe yeroo hunda oggaan yaadu oggaan bilbiluuf oggaan abjuu argu oggaan bilbiluuf oggaa qofaan qabu oggaan bilbiluuf oggaa qofaan na qabu oggaan bilbiluuf akkasumatti na jibbe malee ani fokkattuu ta'eeti miti. Bakkaan bilbiluufanis. Hoo dhiiran bilbilee hoo dubbisne nama jaalatan jechuudha. Sirriitti si jaalata. Deebiitii immoo Akka inni lafa irra sharraquun godharee. Dhagee guaddeenyaan tiyya takka jechuun geela teenya san ka'a yeroo sanii akka gootu oggaa si bilbiluurra Irratti dhaamsita girte. Gixxam goote oggaa Diimaatti sitti xoyita. Diimuma diimaa irratti goote oggaa sitti bilbil. Lammata natti hin bilbilin. Ani 7 miliyoona hin taane annaa bilbilan tassi caala qabeenya qabu babbareedaa maal fakkaatu ammoo ka silkii fakkaatu tokko qaba waan ta'eef natti hin bilbilin jedhin isaan achitti dhufee manatti warqii faa mormattis gurrattis sii bitee warratee akkasitti jalaan kaasin oggaa sii bilbilu jechuudha. Irratti hin dhaamsa. Sirriitti akkas jedhin nama biraa baay'een qaba jedhin. Nin gaafadhaa isa. Yoo maaliif na jalaan kaasne jee gizee gizee message faanaa barreessa. Isin dhiirtii yoo nama jalaan kaasne yoon si jalaan kaasne. Akkas hin jedhin akka jettuun tan si caalu tan qabeenyaa baay'ee qabu baay'een qabaati nan darariin jedhin. Hafinarraa hin jaa. Afinarraa isin barbaadu. Cirraash maafu. Inafu oggaa akkas jettu si jaalataan. Si jaalata akkas Daran na jaalate jechuudha. Sirriitti lubbuurraas oo ati immoo itti bilbiltee jettu. Jaalala siyyaan kaffaa jettu ishiin barbaadu jedhee akkasitti si baafachiisa. Kanaafuu oggaa si bilbilee jedhu oo message irree si ergee jedhe dubbisiitu ammaal fakkaatuun qabaani si waliin uumaa rakkoon qabu. Kanaafuu akkasis siin jedha arra booda inni si bilbilee innaan jalaa hin kaasin irratti cufi oo kaasuu feeterree. Oo jaalatterree jaaladhu garuu jaalala keessan ittiin himin sin jaaladhan jedhin dhoksumaan garaa kee keessatti qabadhu garaa kee keessatti qabadhu. Achumatti haana gubu akka nama makiinaa wafcoo midhaan daakuu sanitti akkasitti jaalalli isaa garaa keessa wal naa daaku. Jaalalli eenyu? Hoo jaalattallee hin jenne annin jaaladha hin jenne bar. Oo jaalatterree yaa daaku maaliin noo daake ati wayii baabura taate gaazii qabda moo motora qabda asi daaku. Maayini ani si jedhee tani Jaalalaatu nama gubdi bar jaalalti sun akka ibiddaa. Nama gubdi dhuguma jette nama gubdi. Ani garuu sitti meeraani. Ayyee amma laal innis afaan na goggo laa innis afaan na goggoysee jira atis afaan na goggoysitee jirta bishaaniin dhuga kaasa maali bishaan illee namatti hin qabduuti jaalalaan eegana afaan baate dhiiraan. Dhugi bishaan irree. Siifii isin fida. Bishaan irree. Tole. Maraachite. Ishiin mucaa kana jaalachuufi mee ani dhaabbadhee hafee bar dhiira meeqan dubbise ani dhiira meeqan dubbise oomaa namni na jaalate na waliin haasa'u hin jiru tokkichi isaanii san bira hoggaa deemu arrabni kee dheeraadha naan jedha san bira hoggaa deemu gabaabduudha naan jedha san bira hoggaa deemu ati namarraan deemtu naan jedha san bira hoggaa deemu bultiidha namaan taatu mee namni bultiidha namaa ta'u kun tan akkamitiin ishiin mee akkamitti kinoo akkuma ishiititti kinoo kotteen qaba miila maal maal wanni hundumaa nan qaba akkuma ishiititti tan haasaa hoggaan haasa'urree tan duraa sanirree akkuma ishiin haasoftu kanatti jaalallee kiyya bareedaa kiyya jedhee haasofsiise garuu inni sin barbaadu naan jedhe kanaafuu raqama ishii kanaas keessa jalaa ateetan isatti bilbilee ishiin irraa akkuma kiyyaatitti dhaabbattee too yaaftu. Akkamitti ani ishiin mana tokko keessa galaati hiriyaa tiyya taatee ishiin na bira heerumtee ani dhaabbadhee hafa aftuu naanaa jedhani. Mee ani akkuma ishiitittan bobba'ee oolee gara akkuma ishiitittan hojjedha. Ishiin na bira amma ol jaalatanii jedhan akkasitti haruusa godhee laala akkasitti qubeelaarree harkatti hidhatee na bira akkasitti quchisiisan. Ani asitti marrimaa kiyya qoodan gubadhu. Isatti bilbileetan ishiin nama sii taatu miti badduudha jedheeni addaan isaan baasa. Fooziyaa. Maalinni maal? Maal taate? Maa batat jetta? Ummaan tiyya ummaan tiyya ummaan tiyya ummaan tiyya ummaan tiyya biyyarraa miskoola miskoola miskoola. Miskoola na goote ummaan tiyya. Ummaan tiyya miskoola natti goote bilbila kee naa kennitoon ittan bilbila. Naa liqeessitoon keessaa qabdaa? Maali telefoon akkana kaayee kutee? Dawwalamee si cinqamoo? Maaliin akkana kaayee kutee? Kamsaa akkanattiin kaayee kutee? Maal maal bilbila moo? Lakki akkumatti jira akkamitti jirayyuu akkumatti keessa kutte ati jaalalli mucaa waa sirti inoo kanaafas hin jedhe kan mucaa kana sirti hin jaalatin jennaan didde jaalalli mucaa waa sirti jiruuf akkanatti galagala. Jaalala mucaa bishaanii wajjin akka kaliinaan liqimsee dhufe ammaan tana. Liqimsi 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 booda immoo fincaan waliif fincaan. Haa bahu. Yaa bahu. Guututti haa bahu. Eeyyeen guututti haa bahu. Hayyee. Maal telefoona diimaan irra cuftisan? Ajaa'ibummaa kun. Boonaa kiyya jetti ishee haa boonsu tun ishee haa boonsu bunbun haa jettu boonaa jettiini. Maal taate mucayyoon naguma jirti moo? Kun namtichi sukkaara qabasseera. Maal taate mucayyoon waa taate moo maal taate? Inuma hin dubbistu. Anaa as jiru hin dubbistu. Sukkaarri dhibbaa akkana seene kanatti sittirree dhibbaa seene. Akkamitti diimaan irra cufti jedhee mucayyoon kun telefoonni inuma mana irra cufaa jirti. Maal ta'uu isiiti? Ni jijjiiramtee? Yaa Rabbi akka kaaftu godhi. Yaa Rabbi akka kaaftu godhi. Yaa Rabbi. Rabbi kaasisiis. Fooziyaa. Dhugi dhugi shaayii Dhugaatummaan eenyurra cufte telefoona kiyya. Ani sagalee telefoona kiyya afaan Oromoo dubbatte ari'ati Oromoodha jechaa dhageetiin dhufee bara. Lakki boo ani hin cufne maaliif akkana naan jetta kaasuudha jedhee narratti cufame kaasuudha jedhee hoodhu dubbisi ani sirriitti odoon cufaminaan kaasee sii fide jedheen na jalaa cufame. Haa ni kaaseetteetu cufame. Ee nan kaasa jedhee. Duuba maanaan min dilee yaamu jiru si biraa yaamu jira. Hangam si bira ga'utti hin cufata kaasee dhufee kan ittan sinii kenna ittan kenna ittan kenna jechaa dhufeetu sitti kennuufi. Maaliif Fooziyaa kun hojii sadii biizii jaami? Maarra hin beektaa miti telefoona kee kana akka itti kaasan hin beeku ani hin beeku hin beektaa miti ani telefoona kee kaasuu hin beeku kanaaf kaasuu wallaaletan irratti cufame. Bakka ani hin bilbilaa. Hin bilbiltaa firee? Eeggadhu takkaa eegi eegi sii bilbila bilbiliif bilbiliif hin eeggattu sii bilbila eega jette bilbiliif. Namarra akkamiin namarra cufa namni hoo jibbanis namarra cufuun nawriidha. Hello. Maalumaaf telefoona irraa cufta maal si godhe? Aarii kan keetiin telefoona koo darbee ofirraa cabse. Yeroo meeqa narra cufte isa? Sakkana jeen kaa boonaa kiyya bisuma takka bilbiltee isaan irra beektaa? Bakka asirra hin beeku gaa ani wayin harkeeree gizee lalaa deemaa dhufu mucayyoon qeleen tiyya niin kaaseettee akkana goote gizee nan seenu asuu cuftee. Maali eenyurra cufte annaan lakkii niin fuudha jee sittiin fida jeetiin cufameette. Boo bakka adis telefoona keetii badaadhaati telefoonuma kee laali gaa. Telefoona kiyya situu beeka moo anatu beeka? Yeroo sadii moo afur diimaa narra gad cuqaastan. Amma immoo walii galtaniit akkas jechuu barbaaddeemi? Waan akkanaa hin dhaabde laal. An laal sobaan nama jala deemuun jaaladhu. Karaa dhugaatiin yoo taate malee. Ni dhaabda taanaan dhaabi, hin dhaabdu taanaan ammoo rakkina biraati. Bakka boonaa kiyya mufatin natti mufatin boonaa kiyya taruma takka jettee an biran jiru bakka mufatiniiti. Hayyee bakka boodaan sii dawwala waan hundaafuu aarii buufadhu atis. Fooziyaa. Maali? Gizee meeqa dawwalee nama mufachiiste? Eenyu? Boonaan. Boonaan gizee tokko bilbileen argituu gizuma tokko bilbileen argitee hoggaa si sobu inni kanaafas siin jedhee miire argitee dhiirri akkatti sobu soba dhiiraan beektu ati is soba gizee tokko bilbile. Amma dila kana sobaa jira akkam mufatee silkii keessa akkan naggabba'uu barbaada. Soba isaa kana irratti hin beektu ati soba dhiiraa. Ani garuu sitti meera dhiirri sobni isaanii laal hangama dhaabbata isaaniiti. Ani garuu kotta irraa kaasee hanga mataa sitti beeka is soban. Oona amanuu dadhabde immoo telefoona kee kana gaafachuu hin dandeessa laaluu hin dandeessa. Amma taruma takka bilbilee akkatti tara sadiin bilbilee jee. Lama itti dabale kaa lama itti dabale is soba. Akkasii. Haa taatu gaa egaa ati dhiiranarra beekteefu maa rakkoo hin qabu. Amma shaayii xiyyeessatti hin dhiisa telefoona dhageetiin bar. Shaayii nuu qabbanoo itti. Shaayiin ta'e hin qorrite miti. Ani irra dhugeera. Shaayii ta'e ooyifadhu toon dhugi. Ooyisi dhugi. Ooyisi toon dhugi. Ani deemuudhaafan deemaati. Eessatti deemta? Eessa deema? Eessa deemuudhaafan? Nan deemaafan. Hiriyaa keenya san bira deema. Guyyaa biraa immoo waliin deemna. Ati amma shaayii ta'e ooyifadhu toon dhugi. Shaayii hoo dhugin mataas dhukkuba waan ta'eef shaayii ooyisi dhugi. Ani deemuudhaafan. Nagaatti nagaan ooli. Nagaan ooli tolee. Maali addunyaan akkanaa? Shaayii ooyisadhu dhugi jetti. Garaa huna uwwistee shaayii maayii na uwwisadhee dhuga. Amma boonaa kiyya gumee qarra cuftee gumee qarra cuftee. Nan deema gaaddanyaa tiyya bira badduun nama gaaddanyaa akkanaatiin harkeeni. Gaadanyaan akka obboleeyyaa akka obboleettii akka aadaa akka maal namaa ta'anii namni hojii jiraate ennaan isiin hinaaftu bututtuun tun bututtuu wayiiti malee isiin. Ish garaa kiyya hunda barbaree na daayisiste coggaarraa na fiddee jirti intalti tun. Amma boonaan kiyya nan mufatee jira. Nin bilbilaa fi amma dura meeshaa isaan dhugaa'u mataan nu uwwee mataan nu uwwistee jirti intalti. Telefoona isaan keessaa as keessatti galcheen tureemi. Boonaadha. Yaa boonaa. Boonaa keessa nan balleessaa. Hello? Assalaamu alaikum. Alhamdulillah. Ana Fooziyaa naan jedhani hiriyaa ayyaan. Ati nan beektu garuu ani sin beeka. Ati boonaadha miti jaalallee ayyaan hiriyaa ayyaan. An guyyaa tokko yeroo sadii irratti bilbiltee yeroo sadii sirratti cufte san. Hayyee kalas amma waan ta'een sitti himuudhaaf dhufaatii jiraati. Mana jirtaa? Mana yoo jiraatte dhufee waan ta'e sitti hima. Ati baay'ee garaa na nyaatte miskiina waan taateefu anis obboleessa dhiiraa waan hin qabuufu sitti himuu hin qaba manumatti na eegi. Mana kiyya maa itti beeytette? Nan beeka mana kee homaa guyyaa tokko argeera. Argeera mana kee guyyaa tokko yeroo ayyaaniin olii beellamtanii olii gara manaa deemtan sana dhokadhee sin arge. Yaallaa nan dhufaayyee nagaan. Mamma dalagaati yeegaleeraa jechuudha sirrittan hojjedha. Ayyaaniif akka ana jaalalleen kiyya sun nagaatti naan jedhe satti ishiidhaan irree nagaatti jechuu ni qaba. Kanatti. Kanatti nan tole isaan godha. Maaluma natti ajamte? Isitu natti erge jechaadhaan? Ishiitu na erge. Maaluma jechuu yoo yaaddee ilaala. Sabbii kennaaf na fakkaata. Ofii natti immoo sodaattee jennaan barbaatte wanni sii keeyyoo irra ciftee kana. Hayi dubartii, isin ammoo sodaa baay'istan. Haa dhuftu ani osoo si wajjin mari'anne naa wayya ture yaadda. Yaa Rabbi galata keeti. Eeyyamtee biyya jala eeyyamtee si Yaa Rabbi. Eenyu seenaa? Ahleen. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Fozii dhuftee akkam? Jirta? Nagumaa miti. Fayyuma. Jirra galata Rabbi. Taa'e taa'e. Taataa jirra. Akkam fayyaa keetii? Alhamdulillah. Nagumaa miti. Naguma. Jiruun maal fakkaatti? Jiruun bareedduudha. Miskiina akkuma telefoonaan si arge sanitti miskiina miskiina. Mana kiyyan beektaa yoo akkamitti dhufte? Hiriyaa teessan jalan deemee dhufeetu arge. Ani garuu waa qabannaan hin dagadhu sirrittan qabadha. Dhokattee jala deemte jechuudha. Lakki lakki dhokadheetoo jala hin deemne. Sin lamaan hoggaa olii deemtan nan arge malee dhokadhee hin laalle. Haa rakkoon qabu. Akkam ree ofeetti? Alhamdulillah naguma. Jiruun maal fakkaatti? Jiruun bareedduudha. Shaayii fi buna siinaa jenna. Hin barbaachisu waan takka nan tura waan ta'eef nan deema. Ajaan itti dhufee xumuraa kan amma maal maal seete? Wannan ani dhufeef hiriyaan tiyya. Mana kee kana hoggaa dhufan manni kee kun mana meeqaffaa sitti fakkaate? Sadaffaa ta'ee afuraffaa ta'ee akkan. Miskiina ijoollee biraatirree ani waanan isaan hin beekneef waan nama badaa ta'aniifirree oo miidhamanis homaa rakkoo hin qabu jedhee tasin jedhe beekta. Si immoo yoo hoggaa akkatti telefoona bilbiltu kana argeetoo miskiina ta'uu kee beekeetan kanaafuu anis obboleessa akkasii miskiina qaba waan ta'eef akka hin miidhamneefan sitti himuu dhufe. Maal jechuu keeti Fooziyaan? Maal jechuu keeti naan galle wanta mul'atu? Rakkoon qabu ani siifan hima. Anan dhufee si himuuf waan ta'eefu maal sitti fakkaate? Maal sitti fakkaate? Ayyaan bar ayyaan maal seete? Ani akkam eenyu? Ayyaani cufi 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 cufi. Ayyaan akkamitti asitti maali maalan godha? Sittan hima kaa maal gochuu hin danda'a? Akkamitti asitti maati miskiina? Uff lapheen koo haa cabu lapheen koo haa cabu tiyya lapheen haa cabdu. Maal taate mee maal taate naa himi? Ani lapheen kee cabsuuf feene maalan godha garuu qooda miidhamtu sitti himuu qaba dirqama sitti himuu qaba lapheen koo haa cabu. Maal taate nama biraa qabdi moo? Boonaan kiyya maaliif kaasuu dide? Silkii maaliif narra cufa? Biizii biizii narra godhe. Bakka hojii jiramoo mana jiramoo maaliif kaasuu dida? Amma kanumaaf narra cuftechaadha. Een aduu ati bilbiltee yeroo sadii siin jettu sanirree ani odoon bira taa'uu lakkii kaas mucaan kun miskiina odoon jedhuun cuf irratti atirree akka ishii sirratti cufte sanitti irratti cufin mucaan kun miskiina hoggan jedhuun kaadhimaa kiyyaan biyya jiru sanan dubbifadha kun maallaa godha maallaqa isaatiif malee. Nan bade nan bade. Hin badde ati hin badde. Kaadhimaa qabdi jechaadha. Sirritti malee. An biyya kana keessa jiran meeqa qabdi sitti fakkaate? An biyyaa san garuu tan dhugumaan jaalatti maallaqa asitti irraa fuutee ergitiif isaan. Kaasuu didee. Anirree baay'ee garaana nyaatta beektaa baay'ee garaana nyaatta nama rartarree obboleessa kiyya natti fakkaattarree homaa rakkoon qabuuti rakkoon qabu ani yeroo natti bilbiltee jennaan hoggasuma si jalaa kaasa miskoona ta'e arge jennaan hoggasuma sitti deebisa ani miskiina alleedha miskiin hayi si balbala hin cufne eessaaf seente balbala hin cufamne. Boonaa kiyya. Boonaa. Boonaa kiyya. Fooziyaa. Tanaafi boonaa kiyya jalaan kaasin naan jette. Isitu jalaan kaasin siin jedhee. Addaan nu baasuuf anallee jalaan kaasin naan jette. Anallee jalaan kaasinnaan jettee addaan nu baasuuf.